Tansiqaan osiifaan deemaa jaalalleekoo garjedheensi bitamaa kan na baasuu si filaanni ramaanii gassinneessuu si jijjiiruu maalii. Beekumsa sagalee Waaqayyoo keessatti guddisuudhaaf ofirraatti eeyyee gargaarsa Waaqayyoo jedhamu akka hin mucaa kana cuubsisuudhaaf cuuphaa qulqulluu kanatti kan dhiyeessitan macaafa qulqulluu dubbisuu fi barsiisuu kadhachuu fi kadhata barsiisuu hin guddistu eeyyee gargaarsa Waaqayyoo jedhamu akkasumas hundee amantii kiristaanaa hubachiisuuf ofirraatti gargaarsa Waaqayyoo akka kanatti qooda kiristaanaa isinitti kenname mucaa kana tajaajiluudhaaf qophooftaniittu mucaa kana cuubsisuun cuuphaa qulqulluu kan dhiyeessitan karaa Waaqayyoo irratti guddisuudhaaf kakuu hin galtu eeyyee gargaarsa amma Waaqayyoo waldaa kiristaanaa naatti mucaa kana nan cuuphaa Wabi Abera maqaa abbaatiif kan ilmaa kan hafuura qulqulluun siin cuupha harka keenya walitti rukannee Waaqayyoon galateeffanna. Yaa Waaqayyo Gooftaa si galateeffannaa biyya lafaa gubbaarratti namni akka baay'atu namni akka hodhu kan feete kan jaallatu ilmaan nama kanaan kan eebbiste guyyaa irraa yaa Waaqayyo mucaa kana waldaa kiristaanaatti yaa Gooftaa maatii isaaf kennaa gootee waan laatteef si galateeffannaa bara baraan maqaan kee kan ulfaatu. Namni akka tasaa gara biyya lafaan dhufu akeeka kee dhufaa yaada kee dhufaa sagantaa kee dhufaa yaa Waaqayyo Gooftaa mucaan kun yaa Waaqayyo yaada kee akeeka kee gara biyya lafaa kana waan dhufeef karaa maatii kana immoo yaa Gooftaa dhalatee akka nu guddatuuf yaa Gooftaa waan gooteef si galateeffanna bara baraan maqaan kee kan ulfaatu yaa ta'u. Amma yaa Waaqayyo mucaa kana dabarsinee sitti ilaalla barri isaa kan eebbifame haa ta'u jireenyi isaa kan eebbifame haa ta'u boof galuu mucaa kanaa kan eebbifame haa ta'u fooniin hafuuraan kan eebbifame haa ta'u yaa Waaqayyo hafuura keetti guddachuudhaan dubbii keetti guddachuudhaan sagalee keetti guddachuudhaan nama kee ta'ee bara isaa yaa Waaqayyo akka dabarsuuf gargaarsi kee bara isaa hundumaa maqaa Gooftaa Yesuusiin wajjin haa ta'u. Maatiin yaa Waaqayyo arra yaa Waaqayyo kakuu galanii imaanaa fuudhan kunis yaa Waaqayyo harki kee yaa Gooftaa isaanii wajjin ta'ee mucaa kanaaf waan barbaachisu fuula kee irratti godhaniif yaa Waaqayyo nama kee godhee akka isaan guddisaniif gargaarsi kee hundi kee maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos isaanii wajjin haa ta'u. Hamaan jallinni yaa Waaqayyo ijoollee bara kana argate sammuu isaa yaa Waaqayyo yaada isaa laphee isaa hundumaa yaa Gooftaa akka arganneef maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin dabarsinee sitti ilaalla. Waldaa kiristaanaa si kadhanna yaa Waaqayyo ijoolleen baay'atteetti waldaa kana keessa yaa Waaqayyo Gooftaa itti gaafatamummaa guddaa irra jira imaanaa kanatti ilaallee yaa Waaqayyo seeraan akka dubbii keetiin akka sagalee keetiitti yaa Waaqayyo akka guddifnu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin waldaa keenyaaf gargaara. Yaa Waaqayyo waan nu eebbisteef bara baraan maqaan kee ulfaatu. Galanni guutuun ulfinni guutuun bara baraan teessoo keetti siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo ijoolleetti waldaa keenya keessaa waca ijoolleetti fiigaa ijoolleetti taphata yaa Waaqayyo egerii mana keetii egerii mootummaa keetii yaa Waaqayyo mana kee keessatti waan baay'ifteef si galateeffannaa bara baraan maqaan kee kan ulfaate haa ta'u. Yaa Waaqayyo Gooftaa Waaqaaf lafarratti ati waan eebbifame waan hundumaaf galanni guutuun ulfinni guutuun siif haa ta'u. Dubbii kee takka jiraannuuf immoo ati nu gargaari. Sagaleen kee yaa Waaqayyo akka haphee ta'ee jireenya keenyatti haa qabatu. Waldaa kana waan gargaaraa jirtuuf Waaqaaf lafarratti ulfaatu. Bara baraan maqaan kee haa eebbifamu. Maqaa Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin jettee.
Ani dalachu bai singamada Guyaa sana baru adunya kanarra karura wakayo ani kananjiru Lafin ko el sasabi duri dorsitena ya deta kode ko pesiteta daroni yoniko duraket beraura yogo kora wanitani karora kinjirada gofta ateyim tejena La farragirada singa natufana Gofta atim tejena La farragirada singa natufana Kakana galate Anya kana bigite Happy birthday to you. Guyyaa Dhalootaa gaarii, Guyyaa Dhalootaa gaarii, Olmaadhaaf Guyyaa Dhalootaa gaarii. Happy birthday to you. Happy birthday to Olma. Happy birthday. Ani dalachu bai singamada Guyaa sana baru adunya kanarra karura wakayo ani kananjiru Guyyaa Dhalootaa gaarii. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay. Guyyaa Dhalootaa gaarii. Guyyaa Dhalootaa gaarii. Guyyaa Dhalootaa gaarii. Ani dalachu bai singamada Guyaa sana baru adunya kanarra karura wakayo ani kananjiru Lafin ko el
sabi duri dursitena yadeta kode ko pesiteta garoni yoniko duraket bermaura dogo koran wanitani karora kinjirada gofta ateyum tejena lafarajirada zingana tefata gofta ateyum tejena lafarajirada zingana tefata Adia kana begite baratina matata fakati wakangura bagogalate adia kana begite baratina matata fakati wakangura fate gorede gututera namasol pawa emasne mitagina gadera wala yon batu halumna namfuru ofta kuyota gojati sif sintae garigote gofta defada gofta ateyum tejena lafarajirada zingama tefata bagadalate adunya kana gite baratina majada fakati wakage bagadalate adunya kana milade barirana majada fakati ngo wakayo bagadalate adunya kana milade barirana majada fakati ngo wakayo da bagadalate adunya kana milade baratina mandana fakati ke wakayoda bagadalate adunya kana milade barirana mandana fakati ke wakayoda ani dalachu Bai singamada Guyaa sana baru Akhirnya kara Karurakayo Ani kanajiru Influenza sabi duri dursitena yadeta kode ko pesiteta garoni yoniko duraket bermaura dogo koran wanitani karora kinjirada
Gofta atin tejena lafarajrada singa tefana Gofta atin tejena lafarajrada singa tefana Adna kana bigite barati namata fakati wakura bago dalate adna kana bigite barati namata fakati wakura Korede tutaya Namasal awai masne Nitamina gadega Wala yon dibatu Halumna namfuru Wofta kuyota kojeti Sif sintae garigote Wofta ate jejena Ferrajrada zinga tefada Gofta ate tejena Ferrajrada zinga tefada Agadate adunya kana magite barati namajanda Vakati wakake Aganade Adunya karanade Barira namadana Vakati wakayo Aganade Adunya karanade Barira namadana Vakati wakayo Ani dala chuko Bai singamada Runa sana baru Adunya kanara Karura wakayo Ani kananjiru Loving who else is sabi Duri tena ya deta Kode kode pesiteta Laromi yoniko Dura kit belmaura Dogo kora wanitani Karora kinjirada Gofta ate tejena Lafarajrada zinga tefana Gofta
atin tejena Lafarajina Sita Matuna Kakanate Adunya Kanargite Baratina Mata Fakati Wakanura Bagonate Adunya Kanargite Baratina Mata Fakati Wakakira Korede gututera Namasol bawa emasne Mitanina gadera Wala yon batu Halum nana ufuru Wofta kuyota kojati Sif sintae garigote Wofta Ateyum tejena Farajiraka Zingana tefada Gofta Ateyum tejena Farajiraka Zingana tefada Bagadalate Adunya kanagite Baratina Matana Fakati Wakakira Baganalade Adunya Kanamilade Barirana Matana Fakati Wakayo Baganalade Adunya Kanamilade Barirana Matana Fakati Wakayoda Baganalate Adunya Kanamilate Baratina Mandana Fakati Wakayoda Baganalate Adunya Kanamilate Barirana Mandana Fakati Wakayoda Ani dalachu Tanjira Kamale Magota Kunadesa Sitana Garashimba Besa Hallelujah Hallelujah Tanjira Kamale Magota Kunadesa Sitana Garashimba Besa Hallelujah
garama saruko garabeda garabeda nikotu egu madu sarbachuko wakayona lobe dimatana nano nikotu egu madu sarbachuko garabeda garabeda wakayona lobe dimatana nano garabeda garabeda Dinato nambo besa nyarama saruko amanguwa nyaradinato garabeda garabeda nambo besa nyarama saruko garabeda garabeda waga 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 Waga, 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 Serrano depsi seca, yari koji serrano depsi seca, yari koji serrano depsi seca, yari koji serrano depsi seca. Jesus kata magota, Jesus kata magota, video dah baru bungkas. Jesus kata magota. Jesus kata magota. Jesus kata magota. Waga, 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 waga. Jesus got to my gota. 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 Waga, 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 waga,
Yaali